Duuba tuutni miidiyaa kana gargaaraa turee fi kan hojjechaa tures jazaakumullahu khayran jazaa isiniin jenna. Obboleeyyan Islaamaa, dirqamni barnoota amantii Islaamaa ba'aa namoota muraasa irratti fe'ame osoo hin ta'in itti gaafatamummaa waliigala hawaasa Islaamaa ta'uudha qaba. Akeekni miidiyaa kanaatis guddaadha. Ilmaan keenyaa fi hawaasa keenya barumsa diin Islaamaa, aqiidaa qulqulluu kan Qur'aanaa fi hadiisa ergamaa Rabbii salawaatullaahi wasalaamu alayhi barsiisudha. Obboleeyyan Islaamaa, dadhabbiin teenya barnoota amantii Islaamaa keessatti dadhabbii guddoodha qabna. Maaliif jennaan, hawaasni keenya kan biyya ambaa keessa jiraatan irra hedduun isaanii hamileen gara barnoota addunyaatii fi dalagaa qofa waan ta'eef jecha miidiyaan kun nu barbaachise. Miidiyaan kun barnoota amantii Islaamaa barsiisuudhaaf dhaabbate. Mee amantiin teenya tan Islaamaa hangam takka jabduudhaa nu biratti biyya ambaa tana keessatti haa hubannu. Yoo nuti diin Rabbiitiif dhaabbanni, hagareen ilmaan keenyaallee ni guddatti. Yaa obboleewwan koo, mata mataadhaan amantii teenyaaf hirmaanne akka dirqama amantii Islaamummaa ofirratti fudhannee wareegamnuun isiniin ja'a.